Steer clear of Lukic. Fred crossing into the box. Lakkoofsa Awuroopaatti bara 2002 Ingilaandi magaalaa Kaamberlii keessatti dhalate. Kubbaa miilaatiin imala isaa kan jalqabe mucaa waggaa 7 ta'ee kilaba ijoollotaa Waatfordiif taphachuun ture. Bara 2007 hamma bara 2015ttis achuma turuun kubbaa miilaa waliin sirriitti firummaa isaa cimsate. Bara 2015 hamma bara 2017ttis kilaba Saafelotaa Maanchister Siitiif taphachuu danda'eera. Bara 2017 hamma bara 2021tti immoo dhaabbiidhaan kilaba Jarman Borussia Dortmundiif mallatteessuun taphoota 104 taphachuun galchiiwwan 38 lakkoofsisuu danda'eera. Dortmund keessatti gahumsa gaarii agarsiiseenis qalbii kilaba guddaa warra Ingilaand harkisuun bara 2021 Manchester Unitediif mallatteessuun gara Premier Leagueetti makameera. Haa ta'u malee Manchester United keessatti akka eegame ta'uu dhabuun taphoota 82 irratti hiriiree taphachuun galchiiwwan 12 qofa lakkoofsise. Taphataan eessa ga'a jedhamee eegamaa ture. Bara leenjisummaa Erik ten Hagitti gahumsa gadaanaa agarsiisuun bara 2024 ergisaan gara Cheelsiitti qajeele. Jadon Sancho. Fred crossing into the box. Wayita Cheelsiitti makamus gara jalqabaarra gahumsa gaarii agarsiisuun namoota abdiirraa kutatanii turanitti dandeettii isaa agarsiiseera. Cheelsiin dhaabbiin taphataa kana ni fudhata jedhamee eegamaas tureera. Haa ta'u malee oolee bulee galchii lakkoofsisuu irratti gahumsi isaa akka yaadame hin taane. Taphoota 18 darbe irratti galchii lakkoofsisuu hin dandeenye. Waliigaltee Cheelsii fi Maanchister gidduu jiruunis Cheelsiin taphataa kana bara dhuftu dhaabbiin ittiin fufsiisu taanaan paawundii miliyoona 5 Maanchister Unitediif kaffaluu qaba. Egaan turtii isaa Cheelsii ilaalchisuunis yaadonni garaa garaas dhaga'amaa jiru. Kilabichi gahumsa taphatichaa irratti hundaa'uun murtii kan dabarsu yoo ta'u, Saanchoon garuu gara Maanchister United deebi'uuf fedhiin qabu jedhameera. Maarree Cheelsiin Saanchoo yoo hin barbaanne, Saanchoon ammoo Maanchister United yoo hin barbaanne, malli isaa itti aanu garam ta'a? Yeroon bulee kan deebisu ta'a.